eenyu paastaan gowwoome biyya ofii gurgure sambe ganaanu harkasee iske lam taakubaal abraachanam sorot Shama akkam jirtu hordoftoota kiyya bakka jirti nageenyaas naa qabu jecha har'as viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaan siirraa qaba. Namoonni chaanaalii kanaaf haarataa ta'uu jiraatan sabiskiraayib gochuun dagatinaa mallattoo nootifikeeshinii tuqaansiinii jechuu barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessa. Viidiyoo kana laayik godha. Haga dhumaatti na daawwadha. Viidiyoon keenya jalqabaa wangeelaa wiinsi anaa aaktii isaan agarsiisan yookiin isteejii irratti waan isaan godhanii anaaf naa galaan jiru. Asitti ilaalaa kunu. Harkasee. Litambi. Simi. Abashaa har'a lama maayo. Arabochun. Kazandoo siraati na caas ta'uu caachuwaa. Biyya na mataawuti. Arabochun agalgiyee. Machi. Bitoota na caawwattoo na yoo. Machi na mataawuti. Ka arat torba fiiti. Ammas viidiyoo jaarsii kadhannaa ta'u maana ta'uu dubartii tokko qabee sukkuumu ilaala. Kun ammas itti ilaalaa kun harkasa. Lafa ni qabaaru ilaalaa kun. Ifa magaala hordoftoota kiyya aan waan kana kan hin fidee fi xiqqoo na dhibeeti malee amantii tuqu barbaade miti. Anis amantiin kiyya kiristaanaa malee hordoftoota kiristaanaa tuqu barbaadeeti miti. Garuu viidiyoon kuni amanticha in ilaalla. Maaliif bakka hin buu jechuu barbaadeetanii? Maaliif wanta inni gochaa jiru tokko sirrii miti. Sanii hin fide malee amanticha irraa rakkoo qabaaddee miti. Anis amantiin kiyya kiristaanaa waan ta'eef dhiifama naaf godhaa jechuun barbaada. Dhugaa koo isheemtuu miira keessa waan galte natti fakkaata keessiin. Kan jiraa sirraa naa kanaa shubbaatti. Kanaa shubbaatti. Agarra. Agarra Itoophiyaa. Ka deemtaraa. Harmuma see qabee sukkumaa jira. Isaan viidiyoo kana galumaatti ilaalu irraan dabarsa. Waan kun mana muuziqaa yookiin mana chaffaraa keessatti galumaatti ilaalaas. Asxaa keessatti yoo ta'e harkasaa kan qabeedha kan sibiilichi. Harkasaa waan afumisaatti sibiilli sun harkasaa rukute yookiin harkasaan duguuga. Kan akka waan qaama seeraatti kan hin sodaachisan yookiin poolisii yookiin qaama mootummaa ta'e kan hin sodaachisan ID biraatti agarsiiseeti malee ammoo kana nama hin sodaatani.
ኑሪ ugar id fra ta gersi ne id kan qamoto hin qamaserat yemiti wolni lever balanti riqicharragama riqichadwa gudai safinfinne jiru na nio sena dabse lafti sena jijiru sagale kan diru nyu akasarrace italiani unkure enyu pastango me biya ofi gurgure enyu bupango me enyu pastango me biya ofi gurgure enyu akasarrace gafa adwa dake haram farmesi resa sena kararamake ya jolle biya koti ya jolle biya koti undum chaado koti sagale kabdi baye imchana matoltuna tiktok rete ronda voice akasmo sagale ma seti nojetti taro dino re vadema tilao galo bange ne ailande nizol bahe ozo badi helenge ne taro tindu nana gwalcha danne undino walge ne ailande nizol gaye dala baza yuinde ne padu yemalo goya padu yemalo imala andiku media rat baye dedde majira imala andirat mammi malji akas jere ture ani inuman inuman nazagannani subhanaka rabbi izzati amma yasifun hayla gatina rabbi basina rabbi hayla andiyan jedemo buri ak la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah wayo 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 way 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 jere president mammi thing of thing ya ilma nammi obbelete lala ya jama nammi biye ke sa firqaba gosaqaba obbelese qaba obbelete qaba mate qaba ilmo qaba bana qaba rujalalle namananno akkuman an etiopian jira akkuman anarke hatimana ko argite akkuma kana namonni bira wolif de debar fama mal jeda humman illale chulo biye kana tinde bita mate ke to nde bita ilali cabni balan inni fideru fu thing of thing kanaf islandi basa gata manake islandi hinkaina jena bexis bejira galato mi gomattu akkanni na waranu gobanati na kese rikicha gari ta e gara kayo na gese yomuti bitanchuftu ankara mir gambe yomuta nda qotatu ani morisante gafa ojina wamte gafa bua na fote gubde boda warke na got otu maganna qabu doksaatti funyo martu ol qabdeena guddifte galato mi gomattu harki harka ite watsakanu arabu gadide wan aradaldalu seramu madabse umamamunu lakki sirimu dafodafwe ugahiddu sagali bareeda qaba sagaliin sabay inamati tola jabaadu ቀልደፍ ተተገየ ቪዲዮን ስንፍቀባል ከነፈካታ ከትጓርተን ከትገመደን አብዲ ጉዳን ሲራቀ የሮብራ ቪዲዮግራፊ ነገውድ ትሬምቲ ነጋንትራ